Egaa daawwattoota keenya fi seesituu irraa waan jabaa akka barattoota abdii qabna. Akkasumas wal dorgommii siiqqee bokkuu mana keessatti teessanii irraa barachaati. Akkasumas akka yaaltan shakkii tokko hin qabnu. Kan itti aanu ammoo waloof walaloodha. Waloof walaloo keessatti namoonni oguma isaanii kallattii garaagaraa miira keessa isaanii jiru gadda gammachuu jaalala jibba ta'uutii danda'ama. Kan isin biraan ga'an ta'a. Nutis manneen barnoota garaagaraa irraa waloof walaloo jiran corree isin biraan ga'uuf jirra. Eessayyuu hin deemina filannoon keessaan F5 qophii milkii waliin haa ta'u jenna. Qophiin kun haala kanaan miidhagee akka isin bira ga'u ogeeyyiin suur-sagalee Caalaa Rundaasaa Amanuu Dirbabaan waliin turanii nama kootiin nagaatti isiniin jecha torban gaarii horaa bulaa deebana. Walaloo walaleessaa mee godana ergisaa gurra qofaa miti afaan cal mata duree walaloo kootii waa'ee barumsaati. Baradhee guddadhee yaadee karoorfadhee biyya koo guddisaa hiyyummaa buqqisa. Ani abdiin kiyya boof ga'een kiyya hundiinuu jabaadha boruuf karoorfadha. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Duraan dursa carraa kana naaf laachuu keessaniif guddaa galatooma. Ani maqaan koo Barattuu Asaantuu Tasfee mana barnootaa Mul'ataayyuu kutaa 6ffaa keessa. Amma kan isiniif dhiyeessu walaloodha. Mata duree walaloo kootii bunni jabaa. Bunni jabaa jettee isheen buna buustuu yeroof ni callisaa namni taa hundumtu. Bunni jabaa miti yaa Rabbii situ jabaa dubbii jabaatee dhufe situ nurraa qaba jedheetu eebbisaa guddaa abbaa warraa jaarsi inni bubbule inni hunda gararraa inni maatiif mataa inni abbaa karaa bunni ulfina qabaa ulfinaan dhaabbata maatii walitti qabaa keessummaa simata fuula namaa ibsaa dukaakii balleessaa sammuu hojiin dhadhabe bunatu haaressaa buna jabaa jennee jabaattiin kadhannaa himnee dhageessifnee waamnee irraa arganna waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Shakkii dhalee takkaan irranne komii sabaa duudaan dhageettiin qabu duudaan mamu dhageettii dhabaa anfilloo lafa seenaa barbaachan dhage garbii kudhaama gudayyaa barbaadeen dhabe lammii godaanni saqaamaa hookoon dirmamuu qaamaa gabbisaa maseenummaa yaadaa buqqee sammuu onsee hambisaa machaa'an dallaa diigaa ijaarsan beeku takkaa dhugaa ofiitiif falmachuun erga yoomii ta'e yakka maxxanneen gaararraa nirarraati furri calee osoo kuruphee irraa yennu maseenni gaangeen ilmoo dhalee waraabessa guyyaa dhoksanii awwal digeessa kormaa sooranii ilma namaa qabuuf jedhanii obbaatii qabuuf jooranii ameessa koyyaa burree kan jabbiin jalaa du'e leenca dhaabbitti hidhanii erga mirgarbaa gu'e beekan biyyaa waa'ee maseenummaa ofii waakkatu goonni biyyaaf dhalata yoo biyyaaf dhaadhatu ani saba kootiif qaali jedhee yoo dubbatu sidaganneen miti haa caalu biyyoo sittaa salphatu sidaganneen miti haa caalu biyyoo sittaa salphatu. Mata duree walaloo koodaa jedha caamaan guddootaa abbaa sirna gadaa fuula kee dhabee akkam nagaa qabdaa oromoo miidhagee har'a si barbaada gaaddisa kee taa'ee aangoo walii qoodaa muka hunda keessaa gaaddisni kee addaa gaaddisa kee jedhaa beekumsatu maddaa keessi kee aannanii gubbaan kee gaaddisa akka muka biraa hin qabdu bineensa gaaddisa kee taa'uu akkamittan dhiisaa suma jala taa'ee biyya koo guddisa waggaa 100 sirni kee kan bade oromoo rifatee bara dheeraa gadde sirna kee deebisuuf halkan guyyaa yaade odaana jiraadhu ilmi kee gammade nu immoo uumamaa rabbiin badhaase sirna abbaa gadaa kalee raaffanne bakka oromoonni kalee itti bade hundeeffanna har'a eegaa tokko taane eegaa irreecha dhiibnee oromoon dhaamanne akka ilmee bofaa gargari facaane silaa bara dheeraa akka hin taane maqaa tokkummaatiin walitti dachaane osoo hayyuu qabnuu hin hamne facaane odoo jalqabaa maqaa saba isaa damee kus jalatti dhala namaa keessaa aadaa addaa qaba nama dinqisiisa aadaa addaa qaba nama dinqisiisa galma moo gaaddisaa hunduusuma faarsaa bara baraan darbeesiif wareega yaarsaa fakkeenya badhaadhaa baay'inni dameessaa akkuma saba isaa ciminni qaama isaa gootummaan saba isaa miidhagaa lalisaa biidhaa bonaa ganna galma oromootaa odaa si faarfannaa odaa muka miti muka jedhan malee kalee fideen gadda iddoo kee wallaalee shawaa dhaqee taa'ee gaaddisaa odaa nagee maanguddoo oromoo achi walitti qabe seenaa odaa kanaa gaafachuu jalqabe dubbii ajaa'ibaa yoo ilaallu jalqabe bilisummaa malee oromoo maal dhabe deemsa keeyyan dhimne odaa
bultum naqee sirna isaa deeffatee Oromoon gammade. Goofaree filatee filaa addaan saaqee wanta isaa fudhatee diina isaa laaqee hedduudha Oromoon karaarraa maqee malee walitti dachaa'e odaa bultum naqee walitti dachaa'e odaa bultum naqee waa'ee sirna kanaa waa'ee hedduun dhagaa oduun odaa roobaa martinuu dhagaa gadaa deeffatanii martinuu dhaguma odaa roobaa dhagnaa eerroo gadi ba'a sirna odaa roobaa gaafas keenya ta'a hayyuu fi maanguddoo yaada wal jijjiiraa tokkummaan keenya illee gaafas nu diriira daangaa walaggaan jira odaa bisil beektu ijoolleen Oromoo Booranaa bareentu sirna keessan cimsaa addunyaadhaa beektu odaa multumis jira nu daawwachiisaa maaloo dachee goota keenyaa kan wareegamtoota seenaa waa baay'ee yaadata inni shanaffaan odaa wallaggaati odaa buluu jedhuun abbootii gadaati gadaan haa deebitu bakkuma maratti gadaan haa deebitu bakkuma maratti sirni odaa buluu gaafas keenya ta'a bilisummaa malee Oromoo maal dhabee bilisummaa malee Oromoo maal dhabee rabbi nu haa bulchuu adamoo jalatti dubbii haa gabaabsu ammas irratti walitti deebinaa gara fuulduraatti waan dhageeffataniif guddaa galatoomaa. Bashamaa akkam jirtu hundumti keessanii nagaa hunda dursaa akkuma beektanii walaloon mata duree koo Bujumbura keen Burundii deemee Bujumbura daawwadhaa koronaallee yoo ta'e alkoolii na daawwadhaa jedhee yeroon qajeeluu paaspoortii kiyya fudhee mootummaan labsii baasee manaan bahee jedhee anis mataa qabadhee eegambuun itti geeb አንድ ጎረመሴ ያኩማቱንቴ ደቂቆስ ነረጅቴ socho'uun dadhabe miilli kosna jalatti laaftu Bujumbura daawwachuuf ergamuuf godhadhee tasumaa gadi hin teenye kantiibaattan bilbiladhee kantiibaa bulchaa biyyaa keessaayyuu Bujumbura ni jettee qaboommiin inni tura malee hinuraa maal jechaa jirtee kantiibaan na gaafate anis yooman dhokseedhee ittuma fataffate eegaa maal gochuu jiraa koronaa karaa cufee magaalaa Bujumbura silaa qaadan sinufee Bujumburaan karaan shii banattee harka shii bal'isuun anaan na simattee guyyaan isaa dhufnaan koronaan salphattee waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Imaanaa maali imaananii akkamiin ibsitu ni jabeessitu moo dhiibdanii jigsitu harki harka nyaatu kana woni beektu mee imaanan maali akkamiin akeektu tokko yookaan lama jedhamee ni himamu imaanan maaliif kan nu harkatti dhiibamu imaanan beehaadha dabalaanis abbaa galma isaan qifnee itti taane tabbaa imaanan akka hoo amma sakaakayyuu dhiibamanii jiru akkamittiin fayyu kun gaaffii guddaadha haa qorannu hayyuu imimmaan lolaasee bo'aa jira ammayyuu namni imaanaa gatee ilmi abbaa hatee aadaa isaa dagatee kijibaan kakate furmaanni maal laata hunduu sobaan kaata imaanaa dagatee kennaa namaa nyaata imaanaa hiriyaa kan lammiiwwan kiyyaa kabaja dhabnaanii ni godaanan biyya karaarratti hafee huu jedhee hiyya kun gaaffii guddaadha karaa gama kiyyaa qaroomaa fakkaatee nama goyoomsunii kan ofii kuufachaa kan nama iyyoomsuni bara kana keessaa maaliif babal'ataa addunyaa kanarraa hin gogumaaf lata namni hunduu otoodhuma beekuu imaanaa lammiisaa jabeessee hin eegu dhugaa jabsee sobatti jijjiiree kan hiyyeessaa nyaata dubbii mimicciiree kan sobaan kaattanii imaanaa nyaattanii mee of ilaalaa hamma otuma mi'aawu afaan hidhamma dhugaarraa yoo gortee kumaaf kibaatama kijibaa yoo horte baay'isee xiqqoodhaa carraan milkaa'uu kee ofiin carraaqadhu kuma lakkaa'uu kee karaan sobaan darban gara ofiitti guutan kan namaa sarbanii booddeef nama dhibaa abshaan lufii nyaatee gowwaa afaan dibaa namni gaaf dhalatuu beekumsa argachuuf barnoota baratu ofiif qofa miti biyya isaaf barata nama afaan ukkaamsee kan namaa harata cubbuu yaa sodaannu maal dafqa namaatiif oliif gadi kaannu nutti hin dhaga'amu nama afaan qabnee kan ofiidhaa saamnu isaa nutti hafu seenaan taan hin baannu bara keenya keessaa somni dhugaa darbee namni mirga namaa otoo beekuu sarbee adaraa meedhiisaa seenan nu gaafata imaanan baduu fi karaarra dhaabata imaanan abbaa koo dhaalannatti darbee qabeenya abbaa koo hiyyeessa kabajii iddoo teessuu ka'iif yoo kufe sol qabi hirkoo guddaa ta'iif jedheetoo na gorsee seenan maallaan jedha imaanaa yoon dhokse kan siif kenne ogummaa huumadha waaqayyo ofittoo yoo taate yaa ilma koo wayyoo namni imaanaa gatee kiisii lammii isaa harka kaahee hate humaa irraan qabu dhiqaalaa dhalate irraa wafaa eegu kan yeroon barate jedheetoo na gorsee ana abbaan kiyya meesinoo maal jettu guddisuu dhabbiyya otoo guutee jiruu qabeenyi uumamaa albuun adda addaa walirra tuulamaa maaf biyya guddisnu waanuma hundaani eessan nama gaa addaa wal jiruuni tokkummaa uumanii yoo waliin duulani yoo sana milkaa'u waa yaadan ga'anii agarsaa jamaatu mana barumsa mul'aanidha. Maqaa komeetii Baqqaanaa jedhama kan hin barattu keechi sadaffaata. Walaloo mata duree kootii barumsaa taphachaan isa sammuu namaa cimsa. Beekumsa tabarsaa muuxannoo gabbisaa meeshaa karoomina hundee dagaagina. Ibsituu dukkanaa galmeessituu seenaa barnootaaf harkaan
rikichi tokkummaa macaaftu tolfummaa cimsitu hawwaasummaa farallaa amsiitu beektoota isaaf yaabalu ati bateen caccabtu kufteessin caccabtu hattuun hin naatamtu hirkoo bara baraa ibsaa nama baraa sidaawunii dheera nooluu sin jenneerraa kan jabaatee barate ija qabdii barate addunyaallee qarate saayinsifaa hubate barnoonni bu'aa qaba hamilee kufee qaba kanaaf haa ta'e aga'i barnootaaf lafaa ka'e wanee giffittanii guddaa galatama. Maqaan koo Biyyallaannuu Darajiin jedhama. Kan hin baradhu Fayaliif kutaa barnoota Kokkeejjii sadaffaadha. Amma kan hin qabadhe sineessu walaloo waa'ee harmeedha. Harmee koo deessee koo guddisee koo ji'a sagal qixxee rakkina koo fixxee garaatti na baattee ol jettee gad jettee na faana kaattee osoo na nuffinee aartee na hin buusne harmee koo deessee koo umaa koo gaditti achittis kutuu kootii ji'a sagal garaatti na baaste ciniinsifattee addunyaatti na baaste yeroo homaan hin beekin harka keerratti osoo homaa shakkin halluma isaa wal barreerraa guddadhee as ga'eera dhiyoo fagoo yoon ba'ee galuu adaraa keenya faana hamaan hin bulu waan dhageeffatanii guddaa galatoomaa.